Ashamar kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaas nagaa qabu. Kun qophii iyyaafannooti. Egaan qophii iyyaafannoo keenya kanaan namoota bara isaanii keessatti hojii gurguddaa, hojii jajjabaa hojjetan bakka isaan jiran iyyaafannee istiidiyootti affeeruudhaan isaan waliin turtii kan taasisnu ta'a. Isinis turtii nuun addanatti taasisnu waan gurguddaa waan jajjabaa hubachaa akka jirtan abdii guddaa qabna. Egaan qophii iyyaafannoo keenya irraatiin keessumaa guddaa keessumaa jabaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti waliin turtan waan gurguddaa hubattu jenneeti. Abdanna qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeessu an gammachuu tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin seenaa lamiin waliin jira. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Tolee baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan nu eddan. Maqaa keessan bakka dhaloota keessanii ibsuurraa eegallu daawwattoota keenya walii wal bara. Duraan dursa ani ituun waa'ee seenaa kootiituun dubbatiin seenaan koo hundumtuu kan Waaqayyooti. Jalqaba waan an amma asitti dubbadhu waan an amma asitti haasa'u hundumtuu ulfina isaa Waaqayyoodhaaf dursee kennuun barbaada. Itti aansee ani jiraataa of ga'aan jedhama. Lafinitti dhaladhee dhiya Wallaggaa Gimbii akka duriitti Gimbii Awraajjaa kan jedhamu Boojji Dirmajii ganda Agaloo jedhamutti dhaladhe. Achumatti guddadhee naannoon itti baradhes achuma naannoo sana kanumaadha lafinitti iddoo dhaloota kooti. Abbaan koo of ga'a sadiiti. Haati koo Yaadee Bulii jedhamu. Baay'ee gaariidha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa keessummaan keenya irraa ajajaa dhibbaadha. Keessumaa waraana dargii keessatti illee iddoo garaagaraatti leenjisuudhaan kan beekamanidha. Keessumatti waraana dargii keessatti illee dursuudhaan waraana leenjisuudhaan akkasumas illee iddoo garaagaraatti deemanii saboota namoota garaagaraa wajjiniin injeej godhanii namoota jajjabeessuu keessatti illee namoota hirmaachaa turan keessaa isaan tokkodha. Egaan mee muuxannoo keessan ijoollummaadha kaasaatii hanga ammaatti waan keessa dabartanii nuuf kaasaa. Ani ijoollummaa kootiin lafinitti dhaladhe akkuma nama dubbadheedha. Naannoon dhaladhe keessatti manni barumsaa yeroo umuriin koo galu ani akkuma ijoolleen naannoo ani itti dhaladhetti guddatanitti sa'a eegaa jabboota tissaa guddadhee erga achi guddadhee immoo booddee mana barumsaatiif umuriin koo yeroo ga'u mana barumsaa heennaa waldaa wajjin wal qabatu tokko hamma afuriitti kan qabu waldaa Makaana Yesuus achitti dhaqee barumsa jalqabe. Achitti barumsa tun barataa jiru anuma waggaa jalqabaa mana barumsaa galu abbaan kun boqotanii ani kifilii tokko kaasee abbaan na dhalchetu na guddisee miti. Tattaaffii haadha kootiitiin hamma kifilii 6tti isheen akkuma taatutti taatee na guddifte. Qabeenyi ture yeroo abbaan koo du'ee garuu gaddaramni mootummaa sababa dhufee fi waan hundumtuu iddoo gadhiisee isa booda namni nu guddisu hin jiru. Anis obbolaan koo na booddee ijoollee durbaa 2tu jira. Isaanii wajjiniin jiraataa turre nu guddisan haati keenya. Isa booda waldaa kiristiyaanaa heennaa sanaatii fi qeesii ta'anii kan ramadamanii dhufanii jireenya koo keessatti bakka guddaa kan qaban qeesii Kumarraa Gamteessaa nama jedhamtu isaanii wajjiniin waldaa dhaqaa boorsaa isaanii qabeefiin isaanii wajjin adeemee isaanii wajjin waldaa sabakaa sana keessa jiran irra naannofne wajjin isaanii wajjin jiraadhan deeman ture. Isaan dabtarii naa bituu wayyaa naa bituu hamma kifilii 8 ga'utti isaan na barsiisaniitu. Isa booddee gara Boojji high schoolitti gara Boojjitti darbe manni barumsaa heennaa sun xumuramee jennaan gara Boojjitti yeroo darbuu achitti isaanis jijjiiramanii gara Ayiraa deeman. Nama Ayiraati ta'an achitti dhalatanii guddatanii garuu hojiidhaan nu bira dhufanii maatii qabu. Isaan achitti gaafa isaan jijjiiramanii hoostela na galchanii deeman. Hoostela Boojji achitti barumsa koo hamma 12tti xumure jechuudha.
Gaafa barumsa koosa gamma 12tti xumuree jedhu Sinodosiin boojii kiliinikii mataa isaatii qaba. Kiliinikiin kuni nama neersota barsiifachuu barbaada. Ani kifilii 12 fixeeraa bajeta isaaniitiin baradhee kan nu gargaartu bakkeedha faranjii yoo taate iyyuu bajeta sana hojiirra oolchanii kan nu barsiisan Sinodosiis boojiitti sababa ta'eefi isaan kiliinikii sanaatiif neersii barsiifachuu sababa barbaadanii fi anaan na filatanii najjootti nu erganii qormaata nu qoran. Qormaata qoramnee erga deebine booddee ani qormaata sana nan darbe namoota baay'ee wajjin qoramne darbee Laqamteen qormaata isa kan mootummaa fudhachuudhaaf Laqamteen dhufne. Laqamteen gaafa dhufnu Laqamteetti dookimentiin keenya faranjiin isheen hooggantu sun fiddee akka dhuftuuf booddeetti qabattee hafte. Nuyi dursinee Laqamteen geenye. Warri qormaata sanaaf darbine nama 2. Dhufnee gaafa achi turru isheen itu qormaata sanaaf nuun ga'in hafte. Nuun qaqqabin hafte. Sababa isheen nuun qaqqabin haftee fi qormaatatti taa'uu hin dandeenye neersingii sana galuudhaaf. Isa booda wanti godhamu hin jiru dhiifnee achumatti naaf yaani gaa biyyatti hin deebi'u godatti gadi hin deebi'u asuma Laqamtee man turaa jedheetanii yookiin mana barumsaa kolleejjii hin galle yookiin neersingii hin galle gidduutti carraan koo waan na duraa bade. Booddee gaamman taa'u jedheetanii egaa waan keessa darbe tokko hundumaa yoo nani dhokse Waaqayyoon beeka sababa ta'eefi hojii guyyaatti hin qacarame nama anaatii muka mana mirxe darii Laqamtee yeroo ijaaramu achitti dhaqee hojii sana hojjechuu jalqabe. Isaanii wajjin isuman hojjedhu mana nama tokko mana firaan tokkoon bulan ture achiituun achi bulu ganama dhufanii warri Abiyyoo Xibbaqaa warri milishaa bara dargii jechuudha. Informationii qabu na qabu dhufan fuudhanii beeraa itti dirrannaatti na erguudhaaf. Na qabu gaafa isaan dhufan jedhanii dhufanii balbala rurrukonnaan anumti ka'ee bane. Jiraataan as jiraa jedhan. Namni sin beeku jira ture Naqamteedha gaafa sana. Nayeen maal egaa ganda keessattis beekamaadha beekamneerraa magaala keessa yeroo adeemaa oollu namni informationii barbaadee jennaan waa'ee namaa baruudhaaf rakkina hin qabu. Jennaan jiraataan as jira mana kanaa jedhani anumaan na gaafatan yeroon balbala ban. Jennaan ayi bahee sokkeerannoon jedheen jennaan na dhiisanii deebi'an. Jennaan gara guyyaa keessaa gara waan hin dhaqee gara hospitaala Laqamteettiin ol bahe. Gara Jaatoo iddoo jedhamudha lafinii ture. Achi gara hospitaala Laqamteetti yeroon ol bahu fagootti namatu itti argisiise natti fakkaataa dhufanii dhaqabanii na fuudhanii waan itti nageessan. Katamaa Astadaadariitti nageessanii wayyaa keenya nurraa baasanii iskiriinii nu godhanii qaama keenya hundumaa fattashanii fayyaa ta'uu keenya gaafa addaan baasanii achumatti laaqana nu nyaachisanii nu fuudhanii diddeessatti sokkan. Achumaan diddeessa buunee shaakala militarii jalqabne jechuudha. Achitti ji'a 6 barumsicha erga xumurree booddee immoo achuma keessatti indaganaa milmalaa kan biraa jalqabame. Milmalaa jalqabame yoo feetes yoo feedhuu baattees dhumatti galta. Warra kifilii 12 baratanii qabxii qaban malammalaniitu barumsicha irrattis warra aktiivii ta'anii malammalaniitu qofaatti nu baasan. Isa booddee halkaniin nu fe'aniitu laga harkana nu fidan. Laga harkana nu fidaniitu as laga harkanatti koshoroo nuuf kennanii achumaan baaburaan nu fe'anii Dirree Dawaatti nu geessan. Dirree Dawaatiin daganaa fuudhanii gara Huursootti nu geessan. Huursoo militarii maasalxanyaatti innis biiraawi itti maasalxanyaa keessaa tokko ture. Amma gara iccuma konninni maasalxanyaatti ol guddisan. Achitti nu galchan warra jalqabaa nu godhanii dur Hararitti kan mokonnoonni warri baratanii kan shaakalan Harar maasalxanyaatti ture. Isa dhiisaniitu
amma ursootti nama baay'ee barsiisuun sababarra jiruuf waraanni cimaa sababa dhufee fi biiroo wittidinnaanis bal'inaan iddoo afuritti sababa banamee fi humna nama argachuudhaaf nama 6,000 galchan si'a tokkoon. Humna waraanaa warra dur turan keessaas mana barumsaarraas biiroo wittidirinaadhaas fidaniitu achitti shaakalli jalqabame jechuudha. Waggaa tokkoof walakkaa achitti barannee erga finnee booddee itti aanaa mato alaqaa ta'een eebbifamee jechuudha. Xirrii gaafa 17 bara 1978tti. Isa booda boqonnaa nu baasanii boqonnaatii gaafa deebinu namoota barumsa sanarratti sadarkaa 1 hamma 50tti ba'an barumsa akkuma waan barsiisaniitu akkuma mana barumsaatti qabxii kennu qormaata barreeffamaanis hin qoramtaa practicalis hin qoramtaa qoramtee qormaati isaa ni warri waan isaanii qabu sadarkaan isaanii ol ka'aa ta'ee 1 hamma 50tti malanii biiroo wittidinnaa maasalxanyaadhaa fi ramadan. Anaan Baalee naga'e. Baalee jechuun masinoo maasalxanyaa jedhama. Doollomannaatti argama. Doolomannaa waradaa keessatti argama. Maasalxanyaan suni achitti barsiisaa ta'ee ramadamee jechuudha. Leenjisaa taatanii ramadamee. Leenjisaa ta'een achitti ramadamee jechuudha. Bakka achi hamma kana 78 yakkaatitti keessaa achitti ramadamnee achitti hojii jalqabne jechuudha. Warri anaa wajjin ramadaman warri kaan immoo iddoo garaa garaatti afurtu ture. Wursoo, Xollaay, Deddeessaa fi ittinaan ergasii baname Birshalaqoon ergasii baname. Isaa wajjin 4 jechuudha maasalxanyaan biiroo itti. Kan inni akkasittiin nama karaarraa qabee waraanitti ergaa ture yeroo sana haalli nageenyaa baay'ee rakkisaa ture keessumaa yeroo sana yeroo dargii keessaa lolli garaa garaan banamaadha kan inni ture. Yeroo sanatti yeroo isin maasalxanyaa yookiin immoo iddoo leenjii sana galtanii haalli nageenyaa akkam ture Itoophiyaa keessatti? Egaa gadi fageenyaan waa'ee isaanii yoon baay'iseen hin beeku iyyuu ta'e lolli jira. Karaa kaabaa kan Eertiraatii ka'u kan Tigraay ka'u lolli jira. Karaa Sumaaliin immoo karaa Harar hamma Direedawaa geessee lola geggeessaa turteetti yeroos. Kaarraamarraan gaafa sanadha moo? Kaarraamarraanis yeroodhuma sanadha. Garuu isa duraa kaayyoon mootummaa maayinni namni dargaggeessi biyya kana keessa jiru hundumtuu saayinsii militarii baratee qophaa'ummaadhaan taa'utu irra jira. Tokkoffaan qaama aktiivii ta'a. Lammata immoo yoo rakkinni jiraate jechuudhaaf waggaa 2 duwwaadhaaf kan karoorri isaa yeroo jalqabame jechuudha. Waggaa 2 tajaajilteetu deebitee hojii keetti mana barumsaatti deebita yookiin warri hojii irraa qabaman gara hojii isaaniitti deebi'u jedhameetu karoorfame akkasiidha. Mee erga achitti ramadamtaniiti hojiilee gurguddoo isin hojjechaa turtanii maalidha yeroo sana mootummaa dargii wajjin? Egaa ani hojii kan biraa waan hin hojjenne waan hin hojjedhe ani leenjiidhuma kennuudha. Ijoolleen mana barumsaati yeroo gadhiifaman yeroo dhufanii filaman yeroo dhufanii isaaniin biyya barsiisuu akka isaanitti qaamni isaanii amma takkaadhaan militarii keessatti wal baruun namoonni wal baruun rakkisaadha, ulfaataadha. Isaan kana akka isaanii qaamni isaanii wal baree saayinsii militarii kana fudhachuu akka isaan danda'aniif ispoortii ganama bariidhaan kaasanii hojjechiisuu. Gara siltii mootummaa siltii waraanaa barsiisuu, meeshaa hiikuu hidhuu barsiisuu, saayinsii hawaasummaa kan akkatti namni namaa walii wajjin illee jiraatan barsiisuu, seerallee gaggabaabaadhaan akka diteelii dhaaniituun ta'in akkuma hamma ta'e namni tokko seera baruutu irra jira, seera militarii baruutu irra jira, seera biyyatti hawaasi ittiin jiraatu baruutu irra jira, disiipiliinii baruutu irra jira. Kana hundumaa hin barsiifna.
kutaa kutaa nuuf kenname jechuudha. Caalaatti garuu kan nu irratti xiyyeeffannee barsiifnu military saayinsiiti. Saayinsii militariiti. Saayinsii militarii kana yeroo baranii jedhanii isaan ofii isaanii jalqaba ofii isaanii oolchuu akka ta'an danda'an. Rasaasa isaanitti dhuka'u irraa of oolchanii biyyammoo oolchuu akka danda'an. Akkamittiin ooluu akka danda'an, akkamittiin immoo oolchuu akka danda'an. Yoo lolli cime immoo akkamittiin lola kana lolanii mo'achuun akka ta'an irra jiru barsiifna. Baay'ee gaariidha. Isinii ajajaa dhibbaa taatanii akka hojjechaa turtan illee odeeffannee jirra. Waraana Dargii keessatti iddoo gurguddaa keessatti illee waan jajjabaa hojjechaa turtaniitu. Seenaa Itoophiyaa keessatti waraanni Dargii diktaatershiippiidhaanidha kan inni ka'u yookiin immoo baay'ee gara jabeessa ambaagannaniidha jedhameedha kan waamamu. Maali sababiin inni akkasitti waamamuu fi sababa ta'ee isin immoo gama kanaanii yeroo sana achi keessatti hirmaachaa turtan waan ta'eef wanti akkasitti farrajan yookiin immoo akka isaan akkasittiin ilaalcha akkasii uummatii mootummaa kanaaf qabu kan godhe keessaa maalidha jettanii yaaddu? Isin immoo haala maaliin keessatti hirmaachaa turtan? Egaan akkanuma jalqaba dubbadhe nuyi hojiin keenya namni tokko loltuu jabaa ta'ee akka inni ba'udha kan nuyi hojjennu. Saayinsii nuyi barsiifnu saayinsiin ammas dubbadheedha kana dura dubbadheedha. Saayinsii kana bakkee immoo namni disipiliinii akka inni ta'u sammuu isaatiif ofii isaatiifis namallee akka inni kabaju ofii isaallee kabachiisee akka inni jiraatu kan nuyi barsiifnu. Garuu immoo iddoo garaagaraatti namni iddoo sadarkaan yeroo kennamuu fi iddoo irratti jirutti waan garaagaraa hojjechuu hin danda'a. Hin hojjetamu hojjechuu hin danda'u. Garuu nuyi goda lafti nuyi jirru. Lafa diktaaterii uumuu dandeenyus miti. Nuyi achi goda lafa maasalxanyaadha lafti nuyi jirru. Maasalxanyaa keessa immoo iddoo biyya garaagaraati nama dhaloota garaagaraarraa dhalate biyya garaagaraa guutummaa Itoophiyaa irraati sassaabamanii sababa dhufanii fi isaan kana walitti simachiifnee obbolaa ta'anii akka ta'an walii wajjin baratanii dhimma tokkoof hiriira wal duukaa akka ta'an ba'an waliiruun akka hin jirre hin barsiifna nuti. Akka namni tokko hin caalle wal qixxee akka namni ta'e barsiifna. Isa gara oliitti hojjetamu garuu nu hin beeknu. Odeeffannoo isaatiin qabnu. Garuu nu biratti diktaateriin akkanaa hin jiru. Namni hunduu wal qixxee akka ta'e itti himna hin barsiifna. Kan kariikuloomii nuu kennameen immoo namni tokko wattaaddara ga'a lolee akka mo'u goonee barsiisuudha kan nuyi. Yeroo achi immoo amma nuyi kan nuyi barsiifnu biiraawitti wattaaddariidha sababa ta'eef biiraawi wattaaddariin kun immoo kaayyoon isaa waggaa 2 tajaajilee deebi'uudha sababa ta'eef hawaasatti yeroo deebi'u illee hojjetee jiraachuu akka danda'u nama hojii jaallatu nama dhimma baasuu danda'u goonee baasuudha nuyi hojiin keenya. Isa gara oliitti hojjetamu garuu nuyi hin beeknu. Kana keessatti nuyi yoo amma lafa naannoo qonnaan bal'inaan jiru yoo jiraate qonnaa sana irratti illee hirmaatanii akka ta'an oomishan yoo yeroo haramaan haramamu haramaa akka ta'an haraman yeroo boqonnaa isaaniitti geessinee ijoollee kana hin hojjechiif yeroo midhaan sassaabamu illee akka bokkaan midhaan hin miineef dafnee midhaan akka sassaabamee galuuf illee ijoollee kana fuunee dhannee wajjin hojjechiifnee deebifnee illee galchina. Hojii hawaasaa sin hojjenna nuti yeroo sana. Malee isaa diktaaterii iddoo garaagaraa jiraachuu danda'a. Namni waan garaagaraati dhiibbaa gochuu danda'a namarratti. Malee nuyi isaa magaalaa arguuf illee waggaa 1-2 turuu dandeenya nuti olillee tuun bahin jechuudha. Achitti garuu nuyi obbolaa taanee walii wajjin waan hojjetamu hundumaa hojjenna malee
akkuma keessan ergi achi baaneeti ergi mootummaan dargii kufee dhageenya isa diktaateriin maaloon magaala keessatti iddoo garaagaraatti taa'aa ture sana ergasii dhageenya nuti. Wanti qaamni warra waan akkasii hojjetu qaama gubbaadha malee nu bira miti jechaa jirtu. Maybe inni wanti kun seenaa darbeedha waan ta'eefidha rakkoo tokko hin qabu. Mootummaan dargii gama herreega biratiidhaan barumsi akka Itoophiyaa keessatti bal'atuuf illee waan gurguddaadha. Negative side isaa akkuma jedhutu ta'e positive side isaa gaafa ilaallusi wanti gaggaariin hojjetameera. Garuu yeroo kanatti waan inni isin gaafachuu qabuuf isin gaafadhanis waan kana seenaa irrattis waan barachaa dabarreefidha wanticha waan ta'eef. Eddii mootummaan dargii kufee mee kufaatii mootummaa dargii wajjiniin wal qabsiisnuuti akkamittidha kan isin achi keessaa baatanii jireenya idilee eegaltanii waan kana wal qabsiisaa nu kaasa. Ani jalqabatti lubbuun koo amma jiraatee jiru kuni Waaqayyo dinqiidhaan na jiraachisee asiin na ga'e. Akkuma jalqaba sii kaasee ijoollummaa kooti kaasee rakkina keessatti guddadhee keessattiin dhaladhe illee yoo ta'uudha baatee keessattiin guddadhe. Erga ani guddadhe immoo egaa seenaan amma dubbataa oole keessa darbeenii dhumarra yeroo ga'u mootummaan dargii ani Birshalaqootti masinooti gara bara 81tti gara Birshalaqootti jijjiirame achi dhaqee achituun hojjetaa jiru. Lolaafis baaneerra garuu hamaan nuun arganne Waaqayyo nu oolchee gara kaampitti deebinee Biheeraawi Wuttidirinnaa isa dhumaa mootummaan dargii ituu kufuudhaaf yeroo inni ga'u sana isa dhumaa yeroo fidanii dargaggoon biyya keessa haa dhibuu maala ta'uu hin beeku garuu nama qaamisaa guutuu hin ta'in rakkina garaagaraa namoota qabaniitu sassaabanii fidu gara kaampii maasalxanyaa Biheeraawi Wuttidirinnatti. Yeroo isaan akkasittiin fidanii achitti doktorooti ta'aniitu iskiriinii godhanii namoota warra barumsa kanaaf ta'uu hin dandeenye nama warra dandeettii hin qabne fayyaa hin qabne keessaati iskiriinii godhaniitu deebisaa turan. Egaa akka carraa ta'ee sagantaa Waaqayyoodhumatu qopheesse jedhee yaadaanii egaa ani namoota sana sababan caaluuf qulqullummaadhaan sababa ta'e miti garuu Waaqayyotu karoora kana qopheesseetu anaani akkan warra atoobisii lama 60 fe'u atoobisii lama guutuu iskiriinii ta'anii warra Addis Ababaatti deebi'anii malamanii hafan isaaniin fuudhitii Finfinneetti geessinaan jedhan. Mana koo keessa yeroo kaampii jiraannu mana tokko warri mokonnoonni mana kifilii tokko qabnaa mana koo qollofadheen qulfii koo hiriyyaa kootti kennadheen galgala sa'aatii 10 booda fuudhee bahee ijoollee kana. Fuudhee bahee Dabra Maarqosiin bule. Kun gabaabumsa namoonni dhaga'uun irra jirudha. Dabra Maarqosiin buleen ganama bariidhaan ijoollee kana fuudheen karaa Abbayirra karaa laga Abbayirra nooraa guddaa jiru sanarraani fuudheen deeme sa'aatii 4 yeroo ta'u Dajaniin geenye. Dajaniin darbinee Gabra Gurraachaa geenye sa'aatii 4tti. Gabra Gurraacha gaafa geenye jennu gama Awurooppilaaniin ayyeroo waladii gadi buusa. Kan mootummaa. Ayyeroo waladii gadi buusaa jarri immoo lagatti gadi buutee waan qabattetti waan jedhu informationii ergi Gabra Gurraacha. Hin argina Awurooppilaaniin yeroo inni nama ayyeroo waladiin gamatti bu'aa jiru. Isheen already wayyaaniin nooraa kutteetti akka makiinaan as hin darbine achi hin darbine. An darbee erga an darbee sa'aatii 2 tun ta'in garaagarummaa sa'aatii 2 tun ta'in nooraan tun citeera. Kaan achitti gama Goojjamitti achi hafee kaan immoo gamanatti gara Sameen Shawaatti as hafee jechuudha. Ani darbee Gabra Gurraacha ga'eera jechuudha. Anumaa darbuu cufame karichi. Sa'aatii 2 garaagarummaa sa'aatii 2tiin. Ani
Finfinneetti gaafan galee galgala televezyiinii ilaalu Nooraan Abbayyaa qabameera. Birshalaqoon inni keessa ture rukutameera. Waan jedhu dhaga. Namni qulfii koo itti kennee ba'e hiriyyaan koo Masfiin Taaddasee jedhama. Mato Alaqaa Masfiin Taaddasee jedhama. Inni du'e. Ajajaan koo Moges Allenee namni jedhamu Shaamballi ajajaan koo hin du'e. Masfiin hin du'e. Hiriyyaan koo inni qulfii mana kootti itti kenne. Ani waa tokko illee fudhanne miliitarii kan uffadhettani mana koo keessatti illee dookimentiin barumsa kooti illee asiin ergiin dhufee timirti ministeeriidhaa dhufee baafadhe. Ana sana fee isaan achitti hafan. Isa booddee kaampiin hin gubatee kan du'e hin du'e kan rukutame achi warri lubbuudhaan hafee fi milmilii warri haaraan warri lubbuudhaan hafanii karaa buree Wallaggaarraa dhidheessa barahaa sana keessa ba'anii Wallaggarra ba'anii gara Irlubaaboritti ce'anii karaa Irlubaaborii xollaayitti lubbuu warri jiran miilaan ji'a tokko ol deemanii achirraan xollaayitti galanii jechuudha. Ani hamma sana Finfinnee dhuman ture. Isa kana gaa kan godhe Waaqayyoodha. Ani akkasittiin keessa darbe. Du'a sana kanaaniin oole. Akka carraa ta'ee namoonni naannoo kootii namni kaampii sana keessa turan jiru. Warri akkasuma miilaan ba'anii warri kaan mana isaaniitti galan. Isaanii haadha kootiin maal jedhu wayyaaneen Nooraa Abbayyaa irratti rukutteetti jedhaniitu hin guungumu boosisuudhaaf. Ani garuu Finfinneen jiran ture. Carraa Waaqayyoo umurii naa dabaleetu akkasittiin achi keessa na dabarsee fidee Finfinnee na kaa'ee jechuudha. Isa booda garuu egaa waan tokko wanti baratte waan mo'amu nutti hin fakkaatu nuti yeroo sana qaami keenya so'aadha dargaggeessaa. Waan mo'amnu nutti hin fakkaatu attamitti wayyaaneen akkas gooti. Waan jedhu quccitii qabna. Isuma mo'amtanii jirtanii yoo. Ituma kaampiin adkeeta jiru rukutamee jiru iyyuu nuyi mo'amneerra jennee hin amannu. Isa booda na waamanii naan ብሔራዊ ውትድርና ማሰልጠኛና 14ኛ ክፍል ጦር ዶ jedhamudha. ብሔራዊ ውትድርና ዋና መስሪያ ቤቴን ኦታሶኑ ብርሻለቆ መድዋ ቀበቴ ወያኔ መሊሳ ዶ ብራን ቀብኔ ማል ዴታኒ ጀረከነ ወረኒ አማ በቀተኒ ዴመን ከነ አሪያ ዱጋድሞ ወለገት ጨቲ ማለ አቹመት ያጅርቲ ዴማሩ መጅርቲ ካራቸር ወንቦሮሉ ፉዳ ደናኒ መጋ ብሔራዊ ውትድርና ማሰልጠኛን አስ ሄድ ኦፊሲንሳ 14ኛ ክፍል ጦር ዳና ዋማኒ መኪና ሲቆጴስኔራ ወሪ አቲ ወጅኖ ጀቱ ጦላይት ገለኒሩ እቺ ዴሚናን ጀራ ቶለኛ ዲዴፉን እንደንዳንቱር አንዴም አነቀያች ጋፈነቁ አቲ ቦቆናራ ቱርቴ አቂቲ Gibee eeginaan jiran gara gibeetti waraana shaamballi tokko wajjin ergan. Chinnaqee achitu teenyu dubbiin cimaama dhufeetu gaafa isaan walisoo gaani waraanni na dudduubaan dhokataniitu dhufanii marrajaa sassaabbatu gibbii keessaa gibbii irraa fagoodha nuyi. Wayyaanee miti moo? Lakki warrumtan keenyaa amma gurri namaa sodaatu keessa jira sababa ta'eefi shakkaniitu waa fuffunaannachuudhaaf marrajaa fuffunaannachuudhaaf gara kaampii dhokatanii dhufuna dhokatanii egaa nama hundumaa abaluu eessaret jechuun dandeessu sababa ta'eefi dhufanii marrajaa fuffunaannatanii gaafa isaan dhufanii ilaallatanii ergi ji'a tokko achi teenye booddee jechuudha. Mato Alaqaan deemtamoo deemtuu naan jedhan eessa naan jedheen namni kaampii cufee sokkeeraa naan jedhan. Achitti nu dhiisaniitu tunu waamin kaampii cufanii karaa waarii keessaan kutanii ba'anii. Loltooti isin jala jiran kaampii keessa warri xollaay waan nama tiraabeetiin xollaay achi miti achi ba'aniitu deemaniiru isaan kaampiitii waan fe'atan fe'atanii waan dhiisanii ba'aniiru baqatanii. Nuun garuu ba'aa nuun hin jenne. Ijoolleen qawwee ishee gurrattee na biraa anaan achitti na dhiiftee deemte. Ani amma gaa kan nadhiitee deemuu hin dandeenye akka seera miliitariitti disipiliiniin isaa xibqiidha sababa ta'eef nadhiitee deemuu kan hin dandeenye 50 laqaan tokko na bira jira
biiraawi ittaaddarii tokko na bira jira. Hin deemna malee naan jedhu hin deeman. Jennaan ituun taa'u mato alaqaan namni hin beeku tokko shaambaliin namni hin beeku tokko na booddeedhaan dhufe maal edda aniyyuu ituun hin argin nagatanii tokkanii kottuun deemnaa naan jedhe. Toleedheen amsalaqachaaf biiraawi ittaaddarii sana wajjiniini miilumaan deddeessatti gadi bu'u. Cinceenee gara Jimmaatti achi darbinee Kosorruu iddoo jedhamu magaalatti darbinee deemnee achi bubbullee achi waan irra naannofnee seenaan isaa bal'aadha. Amma yoo diteeliin anaasaa yoo hin jedhee dhumuu hin danda'u. Kanaaf achirraa naannofneetu deebinee Laqamtee irra baanee Laqamtee yeroo sana birrii 9 tiraanspoortiin birrii 9 Finfinneetiif Laqamtee gidduuni birrii 9 kaffaladheen dhufee Finfinneetti galee jechuudha. Finfinneetti yeroon galu anfiraan qabaasi safaruma kana jechuudha. As baambis bira. Amma lafa waan baankii jiru kana teeleenis baankiinis lafa jiru kana manni suni mana fira kootiiti kuulanii atoomsaa jedhamti faarmaasii qabdi. Isheen durbii kootii ishee biratti hin gale. Asumatti hin dhufee hafee bakka sabooddeessa ta'ee yoo barbaachisaadha ta'ee. Kan waraanarraa gara siviiliitti dhuftan immoo. Amma siviilii taane bakka wayyaa qayyarannee siviilii taane galle. Haalli isin keessa dabartanii baay'ee ulfaataadha dhugaa jechuun namni yoo rabbuumti nama gargaari maleeti garaagarummaa sa'aatii lamaa jechuun baay'ee miti xiqqooma isheefaa waa isin mudateefa karaarra turtanitu ta'eeti isinis akkuma warra hiriyoota keessan waa illan keessa warra maqaan oftanii maybe carraan asitti wal arguun keenya yoo dhiphaa ture waaqayyo garuu karoora qaba waan tokko gaafa hojjetu eddaas dhuftanii immoo haala maalii keessa dabartanii hojii akkam hojjechaa turtanii waa muraasaan duraan jedhama. Egaa ani asin dhufee siin jedheera durbii kootii kuulaniini abbaan manaa isaanii Atoo Margaa Guddinaa jedhamu. Isaan biraanii buufadhiyaas. Manni isaanii alaa amma diigame amma torban darbe keessa jechuudha. Yeroo safarri kun diigame amma diigame karaa gadi. Atsee Tewoodiroos mana barumsaa Atsee Tewoodiroos Axiriinsaa wajjin walitti jira manichi. Isaan biraan dhufee buufadhee isaan ammas illee jiru gara CMCtti galanii achi jiru amma isaan ati gaa asii hin deemini asuma taa'inaan jedhan haa ta'u jedheen taa'e. Gaafan taa'u waraanni dargii as safara kana keessa jira dhokatee mandara keessaa waan jedhu immoo ruumeerii haasa'utti ka'anii isaan irratti illee balaa fida jedheetanii dhaqee hoolotaatti ani bakka asin jira taaddisuudhaaf dhufeeraan jedheen. Laaqana isaanitti naa hidhuu fudhadhee dhaqeen achoolaa galgala karaa boroo baane balbalaan nu galchuu boroodhaan baanee as dhufee bulee ganama immoo deddeebi'a. Akkas goonee gaafa rakkifnu yeroo gara guyyaa 15 nu tursan achi isa booddee nu fuudhanii xollaa hima lafanii itti mo'ametti na deebisan. Xollaa itti nu deebisanii barumsa xinnoo sin barsiifneetu ji'a tokko gidduutti deebisu nu jedhanii nu gowwomsanii nu fuudhanii sokkan. Annee achitti gallee achi qixxaa tokkoo fi misira ijisaa fufurdaa tokko misira biyya bakkee tokko san nu nyaachisu isaanii ji'a 8 achi nu tursan. Egaa naannoo isaa waraanatu eegaa nuyi kaambii keessa teenya. Amma immoo kaampii sana keessatti waaqayyoo waaqeffachuu jalqabne. Ani biiraawi ittaaddarii nama kalaakiyaadha sababa ta'eefi warra semeenii dhufee warra kutaa garaagaraa keessa jiru irraa addaa ayyeraa hilii wajjin nuyi waan hin keenya kan hidhamne. Warra ayyeraa hilii immoo amantiitti cimoodha isaan. Nuuni irraanfanneerra yoo dhagaa ijoollummaatti itti guddanne amantichayyuu irraanfanneerra. Isa booddee gaafa dhageenyu immoo daganaa garaan keenya immoo baay'ee bakka waaqayyoon galateeffachuutti kaanee waaqayyoon kadhachuutti kaanee muka guddaa jalatti waldaa dhagaan manichi mukichi muka guddaa tokko jalatti achitti waaqayyoon waaqeffannaa baay'ee nutti tolee macaafayyuu nuu fidanii nuu hiruu wangeela nuu kennanii achitti waaqayyoon nuti kadhannu amma immoo oneegtuu dhufee addanatti adda raaja'aa jira malee kun amantii miti jedhanii
Nuun mana qofaa keessatti nu hidhuutti ka'an. Afaan Oromoodhaan waaqeffattu? Lakki afaan Oromootiin miti garuu afaanuma Amaariffaatiin waaqeffannaa asuma waaqeffannaa sanaa ho'aa gaafa deemu seexanni mormiti miti seexanni sababa barbaaddi miti yeroo namni lapheen namaa qabbaneeffatu kun jaallattu isheen nu hidhuutti ka'an achi nu hidhan bakka. Oneegi kan kana gochaa jiru malee dhukun amantii dhugumaa miti jedhaniitu nu hidhanii achi keessa immoo takka nu bubbulchanii nu baasanii ji'a 8 gaafa xumuramu baay'een dhufe gaasa seenaa isa gara isa seenaa haaraa jalqabeettiin deebi'u gooti. As Finfinnee man dhufee iddoo biraa lafa dhaquun qabu sababa ta'eef asuma dhufee galee gaalafumanii dura waan isa amma taaddisoo waraqata eenyummaan naa kennameera sababa ta'eef namni na gaafatu hin jiru. Dhufeen isaan faarmaasii qabu guyyaa faarmaasii sana keessan taa'aa oola galgala manatti hin galee bulaa birlipsii haaraa waan na barbaachisu hundumaa naa kennaniitu naa bitaniitu isaanii mana isaanii taa'utti hin ka'e mana kifilii tokko naa kennan. Ituman taa'uuni amma gaa namni ofiin jiraatee baree harka namaa jala yooma amma itti tolellee dhugaa dubbachuudhaaf wanti natti irratti hin jiru. Inuman nyaadhaa, inuman dhugaa bifi koo garuu gaduma deema. Inuman huqqadha. Booddee bayeetan ani jiraadhu jedheen bayee gara Faransaayitti deemeen waan hojjedha jedheetan jalqabe. Okay, Faransaay legaasiyoon jechuudha. Ammoo lafuma nama jiru. Dhaqeen achitti gurbaa hiriyaa kootii akkuma koo mataa walaqaa ta'e akkuma koo ari'amee bayee siddatanyaa makka kootii wal argannee wajjin qamadii gargaarsaaf kennamu binnee gurguruu jalqabne. Isa gurgurratuma gurgurruu gurbaan na biraa inni waan barate sababa ta'eef staatiksitti qaxaramee na biraa deema. Isa booddee guyyaa tokko ani gaa Waaqayyoon na mana dhaqeetan gaafa inni na biraa deemu amma gaa dur wal gargaarreetu binnaa shaakala isaan qabnu harreetiin yeroo finnee feenee dhufnu Ayisuuzuu jiraataa faatu dhufe nuun jiru. Mandara keessaa ijoolleen nutti qalladu. Bakka ammani qofaa koo kana gochuu sababan hin dandeenyee fi Waaqayyoo waa gochuu qabaan jedhe. Isheetti qamadii keessa keenyu sana cufeetan Inxooxxoo qees bal'inaatu tajaajila waldaa Inxooxxoo achitti dhaqeetanii ganama bariisaa roobiidha guyyaasaa ganama bariidhaan dhaqeen sa'aatii 3tti jilbeenfadhe mana ol lixu Waaqayyoo maaluma ani isa goonaanii na hordofeedhuma karaa natti cufaa achi na hariisise. Narraa dhoowwuu hin dadhabne kana waraana kana illee deebisuu hin danda'a ture. Garuu waa beekan kanaaf na ariyee na fide ergii ariyee immoo na fide immoo deebisee karaa isheetti man jalqabe kana immoo narratti cufaa. Mana jaraatiiti ani hin jiraadhu jedhee dhiisee baheera sichi iddoochittis deebi'uu hin danda'u. Kanaaf waa gochuu qaba Waaqayyoo jedheen dhaqee jilbeenfadhe karaa boroo galee. Isiniif illee dhuga ba'umsa guddaadha kun. Dhaqee gaafan jilbeenfadhee sa'aatii 3tti jilbeenfadhu dhuguman isinitti himaa maaltu akka lallabame muggutii irraan oole maalan si godhe natti meedhe maaltu akka lallabame maaltu akka faarfatame maaltu akka godhame tun hin dhagayin sa'aatii 7 ta'ee imimmaan asirraa gadi na bu'a bayeen gaafanii achirraa ol jedhu namni tokko hin jiru namni yaa'ee ture. Ka'inaan jedhu turetu waldaa keessa ta'e. Malxalayaa keessa taphaban jilbeenfadhee fi namni maqaa godha hin jiru namni yaa'ee na biraa tokko. Kan qofaa koo yeroo nachi ol jedhu namni hin jiru. Garuu gammachuu guddaatu keessa koo na guute. Ka'ee garatti baqqee dhaqeen ishee suuqii keessatti haftee sana gurgura jedheen yeroo nachi karaa lagaa ce'ee Faransaayiin iddoo bilookeetii iddoo jedhamtu jira lafa suuqiin gabaa lafa gabaati. Achitti kan nuyi hojjennu. Gaafa achi dhaquu maali barbaadamaa oolti miti naan jedhan. Maaltu na barbaade tun manicha hin banini. Maaltu na barbaadaa oole warra Kaasaanchisi warra Uraayiliyaati bira turte sanatu dhufeeti barbaadaa oole. Maaliif jennaan ammatti akka dhufeen na biraa ga'u timirti maasrajjaa isa qabu fudhatee naan siin jedhani. 12 malee waan barreen.
Isatti dabalee immoo military saayinsii sanan baradhe bakka biraan qabu marrajaan qabu ishee makudha lamaa sana fudhadheen fiigee dhufee biraan ba'e. Gaafan bira ba'u gaashi margaan abbaan manaa durbii gooti jechuudha. Xalaa barreessanii qopheessanii misaan nyaanne egaa. Na eegu ta'anii yeroo dhaqu. Kottu midafiti jedhanii. Xalaa sana fuudhanii natti kennanii. Liixi makiinaa jedhan makiinaa isaanii. Na liccisiisanii na fuudhanii qeeraadhaan na baasan. Gaafa naqu xalaa kootti kennanii maal jedhanii bor kottu interviyuu qabda naan jedhan. Interviyuun dhaqee na gaggaafatanii isa booddee gaafa san badduraa ganama bariidhaanii qodaa kee qopheeffadhuuti baambis balbala dhaabbadhu eegi makiinaan dhufee si fuudhee Shaashamanneetti si geessaa naan jedhan. Guyyaama sana gidduutti keeshaa achi keessaa qabnu gurbichaa wajjin wal waamnee gurgurannee. Hojichi maalidhaan isinitti qaxaramtan? Odaa ilaa gaammanni footoon isaa jira. Footoo qaba waaniin kun amma sitti argisiisuu nan danda'a booda. Na qaxaranii san badduraa ganama makiinaan dhufee na fuudhee Shaashamanneetti na geesse. Amma gaa ani qawwee tokkosuu hidhuu hiikuu boombii darbachuu siltii barsiisuudha. Boqqolloo bituun anaaf haaraadha. Garuu immoo dhaqee isa keessa na kaa'an. Sanadiin reefuu odaanis reefuu dhaabbata. Sanadiin illee hin qabu. Ofii keetiin foormii qopheessitee isa bittu dhufee makiinaan buusu mazzantee maal gootee tuulta. Odaan gaafa hiikamu maal jedhama? Odaani mukichuma. Sheer kaampaaniidha. Odaa sheer kaampaanii. Ilaa kun oddanallee jira. Ammallee biiroon isaanii addana jira. Ammallee Awaash inshuraansii Hintsaarratti fooqii torbaffaarra biiroo qabu amma. Isaatti achitti qaxarame gaan amma achitti san jalqabe. Boqqolloon hin bitamaa, hin tuulamaa, warri luutaraan makiinaa erganiitu fe'anii yaabeellootti biyya garaagaraatti ergu. Warra beela'eef. Gurgurreerraa fe'aa yeroo isaan nuun jedhan feena nuti. Yeroo naggaadeen immoo fidu mazzannee buufnaa horii isaantu ergaaf. Akkasittiin hojii haaraa jalqabe jechuudha. Birrii 200 damoozii isaa yeroo isa. Kan mootummaa dargii keessa ture 260 mindaamatu alaqaa. Amma 200 gaa isaan qacarameen jalqabee qodaa asumaa bitanii naa erganii qodaan itti bisheeffadhee maal jedhee nyaadhu wayyaallee naa bitanii wayyaa militarii sila gannee qiyyaarii hin qabu sababa ta'eef naa bitanii naa kennanii fudhadheen Shaashamanneetti galee jechuudha. Shaashamanneetti hojii jalqabee gara waggaa tokkoo wa'ii achi hojjedhee bakka kana hojjetaan ture. Yeroo keenya faana adeemuudhaaf iddii kana hundumaa gootanii booddee jireenya idilee keessan eegaltanii jechuudha hangamaatti. Egaa amma ofii kootiin dhuunfaa kootiin hojii jireenya koon jalqabee yeroo Shaashamanneedhaa dhumu immoo gara Laqamteetti deemee achitti hojii kana fakkaatu hojjedheera. Midhaan bitee gurguruudha odaan yeroo sana hojiinsa inni guddaan. Isa booda gara ekspoortiitti immoo darbe. Ekspoortiitti gaafa darbu immoo Adaamaatti na fidan. Adaamaa yeroo fidanii boloqqeen jira. Boloqqeen harkaan keessaa handi piikii godhanii keessaa funaanamee ekspoortii ta'a. Saliixiin maashiniidhaan qulleeffamee ekspoortii ta'a. Isa fe'utti kaane immoo isa feesisuu isa hojjechiisuutti kaane kiiloo 50 paakii gooneetu isa hojjechuutti kaane. Kanumaan itti fufee jechuudha. Hojiin odaa achumaan itti fufne jechuudha. Baay'ee waan ajaa'ibaadha dhugaa dubbachuu fi dhaggeeffachuudhaaf illee baay'ee waan namatti toludha. Waan isin keessa dabartanii bu'aa bahii jireenyaa baay'eedha jechuun haala ulfaataa fi haala rakkisaa dhalli namaallee keessa darbee jiraachuu hin dandeenye. Har'a du'aaf boriin du'aa isaa kan adda hin baasne keessatti Waaqayyo isin gargaaree carraa kana isiniif laatee akka isin deebitanii jireenya siivilii jiraattaniif akkanatti akka jiraattaniif isumatu hojjete wanti hunduma isaa. Mootummaan dargii guddina Itoophiyaadhaaf illee waan gurguddaa hojjechaa tureera. Akkuma sila kaasee inni negatiiviin isaa akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Akka parsanaalii akka nama dhuunfaatti waa'ee ulaa galaanaa kanaa akkamitti ilaaltu? Itoophiyaan ammaa yeroo ammaa kana gama ulaa galaanaatti boodhaa fi
gama dippiloomaasiitiinis gama garaagaraatiin illee biyyoonni gurguddatan illee deeggaraa jiru. Waaqayyos yoo jedhee gara sanatti hin baati waan jedhamu gama garaagaraadhaan raajinis raajamaa ture. Karaa Qees Bal'inaaf waan gurguddaan dubbatamaa tureera. Mee isinii personaalii akka ajajaa dhibbaa tokkotti maal akkamittiin ilaaltu? Mee carraa kanaan waa tokko jedha. Egaa namni hojii tokko keessatti bu'aa waan qaba, dirshaa gahee qaba. Namni gahee qaba akka namaatti. Garuu hojichi dursee waggaa 4 waggaa 10-15 fuuldura matsaafarratti barreeffame matsaafarraa dubbifneerra hojii kana. Isa ija keenyaan argaa jira. Yeroo sana amanuudhaan baannee amma jijjiiramaa jira. Wanti ta'aa jiru waan nama ajaa'ibsiisuudha. Dhugama dubbachuudhaa fi haaluu hin dandeenyu. Wanta sammuu namaa gararraa ta'edha wanti hojjetamaa jiru. Amma karaarra namni illee dur garatti adeemnu namni illee lafa irra ejjennee adeemnu kanallee irra ejjechuudhaa fi nu rakkisa ture. Amma garuu irra narra adeemii siin jedha irra adeemtee hin quuftu. Narra adeemii siin jedha lafichillee. Hidhaa Abbayyaa kanaa amma lafini odaati ergiin bahe hojjedhe hidhaa Abbayyaa wajjin hidhaa isa amma rezidensi daamii kana wajjin waradaa tokko keessa lafi namichi qonnaa investimentii hojjetu ture. Lafin amma isa dhumaa sooraman bahin hojjetaa ture kana waradaa tokko keessa kan namicha sanaati bukkee bira isaa darbina turre. Gubaa waradaa keessa kan namicha gandataatu garaagara malee. Innaa lafti sun illee yeroo 2002tti namicha sana biratti kan hin qacaramee bira hojjechuu jalqabee makiinaan illee guyyaa guutuu deema ture. Amma aspaaltii ta'ee lafti kun illee amma achitti aspaaltii ta'ee wal qixxaatee warri investoraallee ituu rakkinni amma yeroo dhiyoo kana warri shiftaan garaagaraa uumamne ta'ee guddina guddaatu ture naannoo sanarrallee. Innaa wanta nama ajaa'ibsiisuudha. Lafa sanarratti waa hojjetama jedhee yaadamu lafti sun duudaa ture. Duudaa waan tokko kan hin qabne makiinaan illee guyyaa 2-3 qabamee karaa kan bulu dhoqqeedhaan ammallee karaan aspaaltii illee ta'ee hammachitti hojjetamee dhumeera. Kan bu'aa guddaa buusa gara fuulduraaf iyyuu biyya sanaa fi keessumaa naannoo Beenishaanguliif namni hojii hojjetee jiraachuu barbaadu yoo jiraate galaana sanaan illee fayyadamee waan baay'ee hojjechuu danda'a. Lafti sun lafti qonnaa jalqabame sun illee bokkaadhaan kan inni misoomu ture amma jallisiidhaan bonaa ganna hojjetamee biyyi gara misoomaatti dhufuu akka isheen dandeessuutti natti mul'ata. Kan keessa kootti natti dhaga'amu Waaqayyo gargaareera biyya kana. Waaqayyo gargaareera karaa baay'eedhaan. Egaa rakkinni immoo karaa garaagaraa jira. Sammuu Waaqayyo akka yeroo isaatti Waaqayyo hin hiikaa inni immoo abdan. Mee gama ulaa galaana sanaan gaafa laaltanii amma gama misooma biyya keessaatiin amma gaafa laallu akkuma isin amma kaastanii keessumaa magaalonni gurguddoon keessumaa kan akka magaalaa Finfinnee waggaama 4-5 darbe keessa gaafa laallu jijjiirama gurguddaatu jira. Miidhagdeetti biyya keessa duwwaa miti warrumti biyya alaallee dhufanii mootummoonni wanti baay'ee nama ajaa'ibu mootummoonni biyyoota gurguddatanii pirezidaantiin Prime Ministeriin isaanii dhufanii asitti yeroo isaanii dinqisiifannaa isaanii agarsiisantu yeroo garaagaraatti mul'ata. Anan gammaatti jijjiirama asittidha malee jijjiirama dura wanti kun wanti ta'e natti mul'atu. Mootummoonni biyya garaagaraa dhufanii maybe walga'iif dhufuu danda'u malee dinqisiifannaaf yeroo isaaniitti dhufanii mul'atu. Kuni jijjiirama bu'uuraati. Gara fuulduraatti immoo kana caalaatti wanti gurguddaan ta'aa jira. Ammallee akkuma isin kaastan amma hidhi laga Abbayyaa xumuramee jira. Hidhuma laga Abbayyaa irratti immoo piroojeektoonni garaagaraa hundeeffamanii hojjetamaa hojii irratti kan galanis jiru. Keessumaa misooma garaagaraa irratti keessumaa misooma qurxummii irratti illee wanti garaagaraa achirratti hojjetamee dargaggoonni baay'een hojiin uumamee fi hojjechaa kan jiran jiru.
tariitii ulaa galaanaa kanatu argame dargaggootaaf biyyaaf bu'aa akkamii buusa jettanii yaaddu akka nama biyya kana geggeessaa ture yookiin ajajaa waraanaa biyya kana ture tokkotti. Hidhaan Abbayyaa maannoo ulaan galaanaa sanui lolaa fi turreedha. Nurraa fudhatamuu hin qabu. Sabni tokko ta'ee jiraachuutu irra jira. Waan qabu sheerii walii godhee walii wajjin jiraachuutu irra jira. Kanaafi lafti kun hidhaan galaanaa waaniin kun kan keenya. Ulaan galaanaa kun kan keenya. Kanaafi ormatti biyya ormaatti darbee kennamuun irra hin jiru. Ormi fudhachuun irra hin jiru. Jenneetu kan kaayyoo keenya keessaa isa tokkodha. Yeroo militarii barsiifnu. Kanaafi ammasii ulaan galaanaa kuni kan biyya keenyaaf bu'aa guddaa buusudha. Biyyi keenya namni mana balbala hin qabne keessa namni jiraachuu hin danda'u. Namni yoo manni balbala qabaate ol lixee gadi ba'a. Cufee yoo ijaare garuu keessa lixuu hin danda'u. Xaaraadhaan gadi bu'uu hin danda'u yookiin maal gochuu hin danda'u. Kanaaf kana fakkaata amma biyyi nuyi keessa jirru kun haala garaagaraatiin dhiibbaa garaagaraa keessa kan jireenyi illee kan mi'aaye namni jiraachuu kan dadhabaa jiru humna namaan ol jireenyi kan ta'allee jiru contributionii wanti kun uume keessaa tokkodha. Kanaaf inni kun akkuma amma jalqabametti itti fufee karaa nagaadhaan gara biyya keenyaatti tu deebi'e ani nan gammada natti tola. Baay'een jaalladha jechuudha. Dhugumaadha amma waan hundumaa eegaasanii mootummoota garaagaraa argitaniitu dargii keessa turtaniitu Haayile Sillaasiis argitaniitu natti fakkaata akka namti. Bara TPLFis yookiin immoo EPRDF argitaniitu amma kunoo gara prosperity irra jirra amma misooma gurguddaadha kan ta'aa jiru. Nus seenaadhaan wanti nuni bara sana dhagaa turree fi wanta amma ta'aa jiru baay'ee gargaariidha akkuma isin amma kaastanii. Tariitii ulaa galaanaa kana otoo arganneeti birrii biileenaan asii Jibutiidhaaf kaffallee ol gashinu kana wanti suni gara misooma biyya keessaatti deebi'ee dargaggoonni yookiin guddina biyyaaf illee carraa hojii bal'aadha kan inni uumuu danda'u. Mee yeroo baay'ee ajandaa kana namoonni akka ajandaa mootummaa ta'ettidha kan ilaalan. Mootummaa mootu fide tariitii waan garaagaraaf jedhan yeroo isaan itti bocatti baasantu jira. Mootummaan yaada mataa isaatii aangoo mataa isaatiin dheereffachuu fi jedhanii waan garaagaraa kaasan yeroo isaan itti haasa'an jira. Tariitii akka jedhame kana wantichi nun ilaallatu kan keenya miti akkuma isin amma kaastanii bara dargiillee irratti lolaa turtan isin akka ulaa galaanaa yuunitii Itoophiyaadhaaf illee baay'ee dhama akkasiin turtanii hin beekna. Gara bara EPRDF keessadha kan wanti kun hundinuu gara dhabee ulaan galaanaas nu jalaa fudhatame wanti hundinuu nu jalaa mana cufaatti kan nu hin galle bara sanadha. Tariitii namoota akkasitti yaadaniif dhaamsa akkamii qabdu? Waa'een ulaa galaanaa gahee dhuunfaa nama tokkoo miti. Kan sabaati. Kan ijoollee ganaa dhalataniiti. Kan amma jiraataa jiraniiti. Kan amma guddataa jiran barachaa jiraniiti. Kan saba warra maanguddooti. Nama hundumaatiif ilaallata kun nama tokko lama miti. Isa beekaa isa wallaalaa. Isa qabu isa hin qabne. Hiyyeessa waa gochuu hin dandeenye illee in ilaallata kun. Namoota warra gurguddaa hundumaa ilaallata. Malee kun dhimma mootummaa bichaa miti. Mootummaan akka biyya bulchuudhaaf itti kennametti dura bu'ee waan kana geggeessuun dirqama isaati. Kanaaf dubbata. Miidiyaa irratti dubbatamuutu irra jira. Kanaaf dubbata malee kuni dhimma koo fi dhimma kee bichaa miti. Dhimma koo fi dhimma namoota warra kaanii bichaa miti. Dhimma lubbuu nama qabu lafa kana irratti dhalateeti. Sababi isaa namni akkuma duraan dubbadhee balbala cufamaa keessa taa'aa jirra.
Balbala cufamaa kana ofirraa banuuf immoo birrii biliyoonii baay'ee kaffalaa jirra. Birrii biliyooniin baay'een kaffalamu kun immoo akka amma ilaalaa jirru misooma gurguddaa biyya kana keessatti hojjechuu danda'a. Faabrikaa gurguddaa dhaabbataa jira. Kan gurraa keenyaan dhageenyu, kan ija keenyaan arginu waan baay'eetu jijjira kan hojjetamaa jiru. Ganaa hojjetamee yoo nuyi qaqqabuu dadhabne dhaloonni nu booddee dhufu aara galfatee hojjetee jiraachuu akka danda'u. Dargaggoonni amma mana barumsaa xumuranii waan godhan wallaalanii karaarra dhaabbataa oolan akka isaan hojii argatan sababa godhuufi isa kana hundumaa akka hojii mootummaatti ilaalanii gochuun irra hin jiru. Kan akka kootti. Namni lafa Waaqayyo kenneef irratti misooma hojjechuu danda'utu irra jira. Waaqayyoon kadhatee karaa natti argisiisi Waaqayyo jedhee Waaqayyoon kadhatee karaa Waaqayyootti argisiise irraa hojjetee jiraachuu danda'utu irra jira. Hojjechuuf immoo haalli mijachuutu irra jira. Haala mijachuu akka mijatuuf immoo namni hundinuu walii galee walii wajjin wal bira dhaabbatee hojjechuu danda'utu irra jira. Kanaadha malee kan mootummaa duwwaadha jechuu hin dandeenyu. Hinafu waan inni sababa jiruu fi barreeffamaan sababa jiruu fi mul'ataan sababa dubbatamee kana dura wanti mul'ataan dubbatame hundinuu ijaan nu argaa jirruu fi waan hafu miti. Waan isaan numa dhufa garuu immoo gatii nu kaffalchiisuu danda'a. Gatii baasuu dandeenya. Gatii baafnee immoo hamma humna keenyaa hundumti keenya itti adeemutu nurra jira jedhuun yaada kennu barbaadan akka nama tokkootti akka ofii kootiitti. Tolee, ulfaadhaa galatoomaa ajajaa dhibbaa jiraataa ufgaa affeerraa keenya kabajanii istiidiyootti argamtanii yaada bibshaataa yaada bal'aa muuxannoo jireenya keessan ijoollummaadhaa kaastanii hanga ammaatti keessa dabartan waan hunduma isaa yaada keessan nu qoodaniif maqaa koof maqaa daawwattoota televezyiinii mo'aatiin eebbifamaa galatoomaan isiniin jedha. Isinis eebbifamaa na yaadattanii lafan jiru barbaaddanii yeroo baay'ee namni barbaadamu namoota garaa garaa ture nuun garuu amma immoo nus anaanis carraan naga'e. Carraa kana harka keessa karaa keessaniin goree Waaqayyo carraa kana naaf laatee yaada na keessa jiru. Iddoo garaa garaatti dhugaa ba'uu ituma yaaduu dhugaa ba'umsa yeroo isaas haalli isaas naa mijataa sababaan ta'aniif ammas garuu naa mijatee kana gochuu danda'u keessaniif isiniin dhaaba kana tiif mo'a baay'een isin galateeffadhaa. Atis dhuunfaa keetiin Waaqayyo si haa eebbisu galatoomii waan amma dubbadhee dogoggorri yoo jiraate kan kooti kan Waaqayyo miti. Waan amma haasa'e hundumti isaa kan mataa kootiiti. Waaqayyoon wanti tuqu yoo jiraate badiinsaa kan kooti malee kan Waaqayyo miti. Waaqayyoon immoo guddaan galateeffadhaa. Maqaan Waaqayyo keenya bara baraan eebbifamu ulfaadhaa. Ulfaadhaa galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiinuun ajajaa dhibbaa jiraataa of gaafa waliin taasisaa turre kan hangamaatti daawwachaa turtanidha. Qophicharraa waan gurguddaa hubatu jenneeti abdannaa qophichaa qopheessuun kan isin waliin ture hangammachuu tasammaatii gama ogummaa kaameraatiin seenaa lamiin waliin turedha. Torbee keessummaa biraatiin deebinee hanga wal arginutti nagaan nuuf tura.